Soolanii. Kai lafti ganama guyyaa ibar lafti. Cira si qopheessa odoo cira si hin qopheessine sadaqoof deemta. Ijoollee kalee naa beellaman tokkotu jira. Isaan bira deemuuf deema. Cirillee achumaan nyaadha. Kanaafuyyuu atamma kai ganamaan irraa hani. Kanaafuu deemeetiin dhufaa akka rabbi waan deeme na milkeessu du'aayi naa godhe tole. Yallaash. Kai gaa ganamaan irraa fini. Akka inni barbaadu agarra fi mislaa haa dhufu. Haa dhufu ka waan kenna qofa sirriitti ilaalite irraa dhufuudha. Sirriitti dhiisee jira. Akkam jirtan? Nagumaan akkam fayyaartu? Nagaa baga nagaan na hidde. Akkam baga nagaan na hidde. Baga nagaan na hidde. Baga nagaan dhufte. Akkam nagumaan akkamiin haa qopheessitanii taanne dubbadhu maleen dubban tahaasa'ii maleen haasa'u. Jaangartu qofa. Akkas taanaan isiidha. Waan barbaadan naa hima. Amma maaliif kaate? Bariitee! Kot! Nuti isaaf si kennu deemname akka dubbanne sanitti waggaa inni ilaalis hin jedha malee ilaalin waggaa inni dubbadhu hin jedha malee dubbatin waggaa inni socho'e hin jedha malee socho'in mallaqa Ameerikaa irraa dhufu nyaachuu fedhe qaalii isaa guutuu godhe tole. Akkuma jettani tun dhuguma jettan akkuma jettani mudhii nama cabsi. Mudhii maal laalta mudhii na dhukkubnaan taatee jirti jechaadhaaf akkas jedhama. Amma tanaafuu gaa waan si gaafa didee figaati. Tole. Amma daqiiqaa muraasaan booda amma fuudhee dhufu. Daqiiqaa muraasa. Ayyaa daddafi. Isin illee akkasiin kaan hadara. Tole dafi. Tole. Amma deema. Tana jettee? Amma deema amma. Osoo beekanillee hogguu takka osoo beekan gurra dhabuun afaan dhabuun ija dhabuun ni jirti. Si garame haala saniin fayyada. Affeeruuf deeman atillee yeroo waan barbaadde gaafachuu dandeessaa ammaaf mallaqa bareedduu sanaa mucayyoo maal fakkaatu kana affeeruuf deeman siin jedhe. Mucayyoo yeroo takka affeeran kan yeroo hundaa affeeru qalbii si gootu si taasisu. Mucayyoo sitti fakkaatu siin jedhe. Kanaafuu yeroo mallaqni Ameerikaa irraa naa dhufe mallaqa Ameerikaa irraa naa dhufe yeroo duraatti situ jaalala gaasiidha. Taarqaa mana awwaalii taakiin booda ammoo si Ameerikaa irraa gaafa mallaqni sanaa dhufe boru namni tokko ijaatu osoo hin argin situ ijaatu tura. Ayyee gara tooni fa'aa obboleessa biyya galanni keenya kan nama akkasitti gara tooni fa'aa jiraatu. Oollee ooltanii? Akkamitti? Fayyaa. Yaalii. Jira. Akkamitti dadhabbii yala baatee? Dadhabbii maali? Dugda kana na muree, hidha kana na kutaalee na buusi. Garaan illee na bu'uun oolu. Dadhabbii maal na ajjeeste siin jedha. Wayyoo anaa dadhabsu. Hojii akkanaa kana ofirraa dhiisuu dhabde. Ta'eetu waan ho'aa wayii sii daffisame waa hundaafuu. Kootu waan ho'aa wayiitu na barbaachisu. Asuma ragattaanii kootu gattaani. Homaan barbaachisu? Homaan barbaachisu. Amma mee waan siinuu qaba sirriitti na dhageeffadhu. Maallatti himta mee natti himi Davidoon? Kootiin kiyya kan yeroo bakka dirqamaa dhaqu godhadhu suni naa miicameera daalachi kiyya sun. Isa hogguu miicceetan kaabar. Atimu kootu mee na biraan ta'e. Kootu yeroo hunda na gammachiista kootu na biraan ta'e. Ila mee kasiin jedhu osoo kootiin kiyya sun naa miicamuu dhabaatte waan asiin dura naa goote guutuu si harka baddeedha. Sababa har'aatiin jaakkeet kootii kiyya kana naa miicee keetteef qabxii guddaa argattee siin jedha guddaa. Ani
Bers biratti hogguu qabxee guddaa argachuun qaba. Amma laal deemiti iddoo fardii wayiitu jira beektaa? Achi dhaqee yeroo kootii keessa naaf idda kootii keessa iddoo fardee waan dhaquuf. Iddoo san dhaqee yoo waan deemu waan ansii godhu waan takkuu dhiirri namaan goone sii godhu. Maal faadhamee wanni dhiirri namaan goone kun maal faanaa goote? Fakkeenyaaf wanti dhiirri namaan goone hedduu jira. Dhiirri biyyanaa way shunkurtii namaa bittee galti an shunkurtii sii bitee gala. Dhiirri biyyanaa way qullubbii namaa bitti an qullubbii sii bitee gala yoo achi as deebichaa. Dhiirri biyyanaa way timaatimii namaa bitti an timaatimii sii bitee gala. Dhiirri biyyanaa way qaaraa namaa bitti an qaaraa sii bitee dhufu. Dhiirri biyyanaa way qullubbii adii namaa bitti an qullubbii adii illee sii bitee dhufu. Dhiirri biyyanaa way soogidda namaa bitti soogidda sii bitee dhufu. Kara hunda sii bitee dhufa jechuudha. Waan guddaa kana gahu kana inni kamuu namaa bitti dhiirri kamuu bitee hin dandeenye kana sii bitee dhufa siin jedha. Tole ammas sii fidee jaakkettii ammas sii fidee. Tole naaf biti. Jaakkettiin kiyya asuma jiraayyuu yaa Soolanee. Wayyee. Maal taate bar jaaketni as jira. As jiraayi. Alacha barbaadutu jira bar. Naaf fidi. Hin argine iyyuu dhiifama. Naaf fidi Soolaneeti. Hodhu kai. Haadha Soolanee haadha Soolanee haadha Soolanee. Warrafaamiyaa mormee. Sirbi sun laal akkana lafaan ka'ee sirban. Haadha Soolanee Soolaneen sunummaa nuusi. Jala ta'uun. Ila abbaa ganda amma Jimmaa abbaa Jifaaritti abbaa gammachuu abbaa bunaa jedhanii namamu osuma buna hin dhalchi abbaa bunaa jedhanii abbaa gammadaa jedhanii namuudha maal jecha. Kanaaf haadha Soolanee atillee osuma mucaa qabaatiin haadha Soolaneen sunsi hin dhageenye adaati akkas jedhe kan dhageeffadhu kaatu hundaafuu daawulood godhi haadha Soolanee yoosan jedhama mucaa sirbi weellisaan sirbi akkasii amma jabaadhu amma. Waa hundaafuu jaakketta situ barbaadee argee silaa waan waadaan asitti gattee dhufinka. Gattee dhufin kanaan jettee bakka. Way ati dura nadhaamattee ofii fedha kiyyaan siin jedheeni akkamiin gattee dhufa. Naa bilbilaa jiranii akka ajaa'ibaa naa bilbilaa jiranii gattee dhufu hunda sii bitee dhufa. Atummaan asiin socho'u asuma taa'ee eegaa. Tole. Gattaa asumatti gattaa. Anoon cufa. Akkasitti nagaan oole. Nagaan. Nagaatti yaadin homaa miti hin dhufaa. Achiin hin hafu yaadin. Nama akka kiyyaa hin argadhu jetteetii ka yaaddu hin yaadin. Tole yaadi. Yaadna. Dhufteessa? Dhufne. Olmaseen. Dhufne. Akkam. Nagaa. Akkam. Taata. Fayyaata. Akkam. Nagumaa. Fayyaa. Nagumaa. Fayyaa akkam. Yaa hin jiranti taata. Sin bareedi maa. Sin bareedi. Uffanni wanni hundi sagaleen kee bareedi. Qaamni kee bareedi. Areedni kee bareedi. Kooti. Wanti telefoonummaan duratti qabatu kunillee hadda adda. Maaluma dhaban akkana nashaantu bari taa'ime. Laa shaanaa miti bara. Simatu bareedi. Laa amma tokko tokko simatu. Nama akka keetii kana laal haa. Birrii fagoo kaayanillee sa'aatii kana as fuudhanii as dhiyeessanii nam fedhe hoos gaafa jettee kennuu wal dalaga. Bakkuma taa'u. Si wal fakkaata maal jettanis. Akkam ree ofii. Faaruu kanaan alattuu bara osoo na gaafatte waadaa naa galte sii gale san sii kenna. Ani bari waadaa saniifii miti akkanas si faarsaa ruuf. Waan ati qabduuf si faarsaa jira. Wama ati qabdu sitti hir'inne sitti olin. Haa jennuuti miicawoon akkati abbaa warraa taate si beektu si affeeramuuf deemtu tun ta'a akkam. Bada abbaa jama. Osoo beektu jettaa mucayyoon hin beektu. Mucayyoon hin tuttuqamne haara waasin jedhi tuttuqamne kaanuun tuqamne dubbii namaatiin hin tuttuqamne waa hundaan hin tuttuq adii siin jedhan jetti. Mucayyoon adiidhaa siin jedha adii akka gidaara kanaati. Adii waa hunda adii siin jedha waa hunda. Adii aanan jettan? Aanan jetta aanan gurraachaa yoo siin jedhan. Adii. Maal ta'e lan haadha cinqoon maal argatee karra akkati gammadee shunkurtaa fi timaatimii sii fidanaan jedhe. Takkaa kana naan jedheen beeku har'a immoo maal argate? Wa'uu maallaqa argachuun oolu malee nagumarraan miti har'a kana ajaa'ibaa hin jedheefuma ka'ee lafuma ka'ee siifan fidaman jedhu. Akkas taanaan miicawoon adii taanaan haga addeen sun dhumatu simaa affeeramte jechuudha. Yoomsan qofa gindoon fayoo gadi baatanii
mucayyoo irraa fixanii waa hunda qulqulleessanii jiran. Akkanaan jedhanitti namni jaartii takka yaanni isaallee takka nyaanni isaallee takka hirribni isaallee takka duuti isaallee takka boo'ichi isaallee takka naan jedhaniiti lama fuudhi naan jedhanii jennaan irraa naaf ta'anii lama itti lammeessuuf deemu itti adii aan fakkaatu san si jedha. Tole abbaa. Illa wanni akkanaatillee ni jiraadha. Anuu ammaan duraan dhageenye amma dhagee. Kanaafuu namni jireenya lama jiraachuuf jaartii lama fuudhu qabdaa naan jedhanii na gorsanii mana dhugaatii gattaanii ijoolleen naa yaatii na gorsite dubbii mataa kiyya kana guutuu jiranii jennaan dubbiin tun dhugaadha jedheeti abbaan barii sooyyuu sadii fuudhee nu jedhe anillee lama fuudhuun deema. Ani ka jedhu silaa ati fuudhuun duratti humna kee ilaaltee turte? Ani cinqomu. Ani eenyu gadi birrii maal keessi siin jedhe malee hin qabu siin jedhe batta Ameerikaa irraa dhuftuyyuu osoo nam tokko ijaan hin argini ijaansi agarsiisa nama siin jedhetu ana cinqoo kana eenyu gadi ana akkasin naan jettu. Mee yaa ta'u ka waa hundaafuu fideetuma yaadu. Akka jaartiin tuun hin mufannee fi akkamitti gara manaa galchuu danda'a akka jaartiin hin mufannee mala biraa naa dha'uu dandeessu. Akkamittiin mana galchaa jechuu keeti jaartii biratti? Kaasanii bara akka rakkina natti uumne hicaaf ilaali. Ani cinqoon dubbii olii fi gadi ilaalaati waa xumura tana qofa itti daddafe malee. Akkas taanaan tuni nagaa ati mee silaa wagguu duraa maal yaaddee turte? Ani silaa wanni yaade jaartii lamaan tan waluma bira galchee walii saahiba ta'anii haa jiran. Kan jedhu ati ibidda lamaa walii galchitee saahiba walii godhuu haati? Akkasi gaariidha. Ibidda xiqqoo tokko walii yoo dabalte ibidda guddaa taasisee ho'ifachiisa qorra sirraa baasa. Qorraa biree madabartaa wagga ho'aa sanoo akkam ta'a? Wagga ho'aa bishaan itti naqxa. Kan wasti akka qorrootti tolchaa. Hundaafuu ibidda ganama qabsiisan galgala dhaamsuun ni ulfaata. Mee ati haa jedhu torbee takkaa fi haarawaa san irraa fageessi. Manarraa fageessi jechuu kee? Haga haarayaa kana yoo manarraa fageessite malee rakkoodha. Dhugaa jette. Waggaa torbee guutuu isii bira turee dhufe isin maanuyyuu torbee kaan ofiiruu keessuma jettee galfatti jetteeti. Sii gale na fakkaata hundaafuu si haa dandeessisu waa'ee. Mala gaariidha. Galatoo. Jabaadhu. Galatoo. Fayyaa ta'e. Dhumarratti yeroo mallaqa kee sii deebisu malati naa malte kanallee herregee waliin sii deebisa moo birrii qofa deebisa? Anarraa rakkoon qabu ati birrii ma qofa deebisi taan anarraa isa saahibummaa sii kennita mala. Galatoo abbaa Jamaal. Galatoo. Nama meeqatu mala akkanaa kana naa malu fi dhugaatii fi nyaata hanna qabeenya ajjeese. Galatoo mi abbaa Jamaal. Waan kun waan barbaachisu. Galatoo ulfaadhu. Tanaa olu walii goonaa. Ulfaadhu. Dachaan. Turtee? Ishii dubbisuu ni danda'ama? Wilii haalaan dubbisuu deemtaaf jirjira. Tole rakkoon qabu. Akka hawaa qabus ni beektiini? Sanitti himnee jira. Hariiroon keenya akkuma jenne sani. Akkas taanaan ani sii wajjin dhaabadhee hanga xumuraatti ni lammeessaa isiniin jedha. Ni lammeessaa kadhan mataa isii godhaa isiniin jedha. Talaa! Sireen bareedaadha. Widdiillee yoo ta'e maal goona? Si bashannansiisuudhaaf akkuma jaraa qaalii galisanitti siree widdii kana qaalii kana siif jecha kireessa. Tottolfadhu ciisi waan barbaadde jiru waan barbaadde dhugaatii illee barbaadna nyaata illee wanni hundi jira jecha. Kanaafuu taa'ee hafuura fuudha. Hello Solanetiyya. Hello. Maaliif turte akkatti sin eegaa jira bar ma akkatti turte dafteen dhuftu?
walgahii akka amma duraan dhaquusan achi ture bar haga ammaallee achi jira. Maayette walgahii hanga ammaa duraati. Akkamitti odoonatti nimin baateeree callistee ta'u? Walgahii torbeena tursiistu sana. Silaa nawa eewutti na kenniteetoo deemte. Simo rabbii tokko jarra siriise ka. Tole ka akkuma jette haa ta'u homaa miti. Iddaan qabaatiin guyyuma dhufte manuma itti galtu laallamee. Hayyee yeroo dhufe si gammachiisa hundaa'u. Warre siif jecha dhufee as jira. Isiin moo? Wayi duwwaadha. Wayi natti hin dhufne. Aadaa natti hin dhufne. Onnee na ciccirte. Asiin nu dhufte. Anaa fi mucayyoo namaallee. Asii kukkutti addaan nu baastu bakkuma eebjuu taate waan isin waan nu yaadaartuu laata kottu anan cufaadhis anan cufa yoo oseenni takka hin qufa'in hin dubbatin Shonen jedhin shonen. Soolane ko mulan cufa. Soolane ko. Soolane gara biraa kuttee natti fakkaata. Gaati dhukee torii laata. Kotu. Taa'e ammaa deemtisi kottaa'e. لا أشرن تاين أسرة تاي أنا أسرة عملت أسرن تاي هو قال دين جرو يا أما سيران ما نكان كيجر تا أما سولاني اللي وسيبر سيسا نما واحد وسيبر سيسا باي أكس مالتاتي هر أسولاني يور وفتي وانو بيسوف رفتورات فكاتا خنا osuma isiin dhufini dura na dadhabsiisaa jiru. Hunda akkanaa isin yaachisin soolaniif haarawaa miti. Anatu fixawaa hunda. Ati garuu dubbiin baay'isaan gurraan hin dhageettu. Ija qofaan laalti. Afaaniin hin dubbattu jedha. Kanaafuu atillee laal gurraan hin dhagaye ijaan qofa laal afaaniin hin dubbattu. Laal ammarra hin dhageettu hin dubbattu. Ija qofaan gartacha. Deebii namaan deebistu. Akka reecha waasoon ansi waliin. Inni fardeessee si himu takka. Yoo si himte hirrifatiin ni beekami. Inni an fardeessee sitti hojja. Ati rifachuun qabdu irra aanuu qabda malee. Ati beeki anni. Isi irratti si fuudhe malee sirratti isiin fuune. Kanaafuu ati irra aanuuf rifachuun qabu jechuudha. Maal ta'e ulaan dagadhee kan ba'e mudoon cufe. Ni banana. Ijoollee meeqatu warri waan sodaanne. Abbaan Jamaal sodaanne, abbaan Qamadaan sodaanne, amma maaltu na sodaachisaa?